Haala amala hamaa qabaachuu keessaa takka, nama musiibaan isa xuyxe diin keessatti, nama Islaamummaa irraa bahe, nama musiibaan diin keessatti isa xuyxe, dogoggore, nama sanitti gammaduudha jedha. Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti akka jiru: "Laa tuzhiri shamaata bi akhiika fayucaafiihi Illaahu wayabtaliika." Obboleessa keetitti gammachuu mul'ifatin, Rabbiin waan ati itti gammaddu sanirraa isa nagaya godheeti ati deebi'ee si mokkoraayii. Islaamummaa keessa osoo jiruu yoo dogoggoree sitti gammaduun hin ta'u. Islaamummaa keessa yoo inni bahellee obboleessa fiitti gammaduun hin jiru. Nama tokko inumaa ulamaan Islaamaa akka jedhan, nama Muslimaa ka amantaa irraa bahe gammaduun haraami, itti qoosuulleen haraami, gammachuu mul'ifachuulleen haraami. Namni mu'minaa itti yaadda'uu qaba. Obboleessa isaa ka kufrummaa keessa seene, obboleessa isaa ka ibidda seene. Namni tokko kafre jechuun akka ibidda seenu gaafii takka illee hin qabu. Kanaafuu wanni kun dogoggora guddaadha. Hatta gariin ulamaa'idha haasidummaa keessa lakkaawee, gariin ammoo mallattoo munaafiqummaati jee munaafiqummaa keessa lakkaawee, gariin gogogina qalbiiti jee lakkaawee, gariin mallattoo kheyrii gabroota Rabbiitiin jibbuuti, tun haasidummaadha jee, akkuma Rabbiin Quraana keessatti dubbatee: "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahumullaahu min fadlih." Sa waan Rabbiin namaa kenne, ni'maa Rabbiin namaa kenne irratti nama hassadanii, quudhaa namaaf dadhabanii jee Rabbiin dubbate jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, namni tokko waggaa obboleessi kee tokko amantaa irraa waggaa bahe, wanni sirra jiru, wanni ati qabaachuu qabdu, obboleessa kee nasiihaa yaaddeefi, Rabbi kadhatteefi, yaaddoyteefi, inumaa "Baga kutte aboo, baga kutte" kajees ka san akkuma isinuu beeytanitti irra deebi'ee hammeenya isin hin dubbadhu. Akka jedhan ulamaan Islaamaa warri mazhaba afranii, Hanafiyyaan, Maalikiyyaan, Shaafi'iyyaan, Hanbaliyyaan, guutuun ulamaa'idha, namni tokko waggaa amantaarraa bahe yeroo kennaniifi akka gara amantaa deebi'u istitaabaa jedhaniin irra barbaadan. Inumaa Abu Haniifaan fa'aa waajiba je guyya 3 kennuufiin, guyya 3 duratti bobba'uun arrabsuun, guyya sadeen kana ni yaalta, akkamitti deebistaa jechuudha, karuma fedheenuu jechuudha. Kanaafuu yoo guyyaa san keessatti toobate, toobaan isaa irraa qeebalamti. Yoo achumaan itti fufe, nama Rabbiin hongoo duraan itti katabe irraayi. Akka hadiisa tokko keessa jirutti, ihbasuuhu, Umar ibn Khattaab akka jedhe: "Ihbasuuhu salaasata ayyaam wa at'imuuhu kulla yawmin ragiifan." Nama kana, nama Islaamummaa irraa garagale tokko, guyyaa 3 nyaachisaa, biddeenaas kennaa fi toobaa akka toobatu gaafadhaadhaa jee. Nyaachisanii obaasanii toobaa nama kadhatan malee, yeroo mootummaan Islaamummaa jirtu ka silaa nama amantaa irraa deebi'e kana ajjeesuun, hidhuun, waa hunda godhuu hin danda'amu. Yeroo sanuu toobarra barbaadan. Amma faa maalayyaa hoomaa takka illee godhuu hin dandeenye. Gariin salafaa akki jedhan: man lam yarfah man lam yafrah bitawbati al-aasi fahuwa nafsuhu ahwaju ila tawbati minhu. Namni nama tokko ka dogoggore, ka badii dalage, ka macsiyaa dalage yookaan ka amantii irraa bahe tokko oggaa toobate, toobaa isaa sanirratti hin gammadiniif, inninuu toobatti haajama jedhan. Isaatu irra khaxararra jira jechuudha. Isaatu rakkoo hamtuurra jira. Kanaaf obboleeyyan kiyya, nama tokko, obboleessa kee tokko oggaa inni gara amantaa Islaamaa dhufe jaalalaan qeebaluu qabda, qalbii rahmataatiin qeebaluu qabda, Islaamummaa irra jeenumsuu qabda, waan qoosaa fi badii, waan hamtuu namni itti dalagullee irraa deebisuu qabda. Inumaa akka jedhan ulamaan Islaamaa, haqa inni sirraa qabu keessaa ceebii isaa, waan inni duraan dabarsellee dhoysuuf qabdaa jedhan. Dubbachuu hin qabdu jechuudha. "Duraanuu nama akkanaati, duraanuu waan akkanaa dalage, Islaam baga kutte" jechuu sanirra barsiisuu, saahiba gaarii godhuuf, Rabbi kadhachuuf. Kana maaliif nuti gaaraanti qabna? Nutuu bar yoo Rabbi kaatimaa teenya nu tolche malee, abdii namni firraa ani guutumatti Islaamummaa irra dhaladhee Islaamummaa irra du'e namni jiru hin jiru, hin beekamu. Kanaaf Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yeroo hunda: "Yaa muqallibal quluub, sabbit qalbii alaa diinik, yaa ka qalbii namaa gargaggalchu, qalbii tiyya diinii irratti na raggaasisi" jee Nabiin du'aayii godha. Kanaaf nutis du'aayii akkasi godhuu qabna, wal barsiisuu qabna, bareedummina Islaamaa walitti agarsiisuu qabna. Akkasuma ammas yeroo yoo namichi sun garagalellee yeroo illee kennuuf qabna jechuudha. Namoonni tokko tokko ka jerjeree miidiyaa irratti as bahee Rabbiin nama amantaa irraa garagale gara Islaamummaa deebi'e, deebi'uun sun balleessaa isaa irraa ballee guutumatti macsiyaa isaa Rabbiin ni araaramaa fi al-Islaamu yajubbu maa qablahu san gabbahee. Wallaalaaf waan kana jeellee hin jiru, waan irraa jeessan isumaaf dhiifnaa. Nama duraan kaafiraa ka gara islaamummaa dhufe, islaamummaan sababa saniin Rabbiin dilii isaa araaramaaf malee, nama kafree eegasii toobate hin araaramu waan jiru nama dubbatu gurra kiyya kanaan hin dhagaye. Akka inni itti dubbate sana isumarraa dhageeffatanii. Kanaaf namni amantaarraa garagale hoggaa toobate, Rabbiin Quraana keessatti kije: "Illa alladhiina taabuu min ba'di dhaalika wa aslahuu fa inna Allaha ghafuurun rahiim." Waa'ee murtaddii dubbatee, warra toobatee eegasii hojii gaarii dalage malee san Rabbiin ni araaramaaf iyyee Quraana keessatti dubbate. Kanaaf murtaddii, namni amantaa irraa garagale, hoggaa gara amantaa dhufe hin arrabsamu, hin eeybifamu, ni kabajama, ni gammachiifama. Hanga danda'utti namuu gargaaruu qaba jechuudha. Rabbiin bara akkiju Quraana keessatti aayanni "وتعاونوا على البر والتقوى" juusun nama sirri gallaaleef inni qofti ni gaya. Kheyrii irratti walii gargaara, sodaa Rabbii irratti walii gargaara, dilii irratti walii gargaarina. Amantaa keessa wal baasuu irratti, wal baqachiisuu irratti waliin gargaarina jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, gabaabina wani niin jechuu fedhe, namni amantaa islaamaa irraa garagalee eegesii sheenawee gara amantaa islaamaa deebi'ee toobate, itti deebi'uu dhabuu irratti murate, itti sheenawe, hulaan toobaadhaa banaaf. Sa'a takka ta'us, guyyaa tokko ta'us, guyyaa lama ta'us, akkuma hadiisa keessa jirutti Nabi صلى الله عليه وسلم "إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر." Rabbiin nama toobate toobarraa qeebala, waan ruwan keessaa bahuudhaaf kokkeen isaa qarqar hin jiniinii jedhe. Kanaafuu kaafira asliis ta'ee, nama guyyaa keessaa kafree deebi'ees ta'ee, Rabbiin ni araaramaafii jechuudha. Gama biraatiin inumaa wanni inni sirritti nama hubachiisuu barbaadu, hadiisa keessa wanni jiru, Nabiin عليه الصلاة والسلام hadiisa keessatti akka jee: "لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد ظله في فلاة." Nama biyya barahaa keessatti nyaataa dhugaatii isaa gaala gubbatti fe'atee osoo deemuu gaalli harkaa baddee, garaa muratee osoo taa'u jiru, asumatti hin du'a jee taa'u, fardi isaa fiigdee naannoo itteetti deebitee, yookaan gaalli isaa lafaa ka'ee qabatee, "Yaa Rabbi, dhugumaan ati gabricha kiyya, anaan Rabbii keeti," kajee gammachuu irraa dogoggoree, nama sanirra Rabbiitu yoggaa gabrichi isaa gara isaa toobaa deebi'e irra gammadaa. Har'aan tan ammoo nama islaamummaa irraa bahee gama islaamummaa deebi'e itti rifatee waan biraa bazabazaa haasa'u sanan hin beeku. In araaramuuf sun nama islaamummaa irraa, kufrummaa irraa gara islaamummaa dhufee baana jee. Fudayl ibn Iyaad akka jee bakka kanatti: "لو تاب إبليس قبل موته لقبل الله توبته." Ibliis guddichi sun osoo guyyaa du'a isaatiin dura toobate, Rabbiin toobaa irraa qeebala jee. Mee maal gaafatta jee? "فكيف بعد بعبد ارتد ثم رجع" jee. Gabricha amantaa islaamaa irraa bahee gama islaamummaa deebi'e maal gaafatta jee? Ibliisuu osoo du'a isaa duratti toobate, Rabbiin ni araaramaaf jee. Kanaafuu asirratti hadiisa tokkollee isinii yaadachiisa. Nama tokko waa'ee toobaa keessatti kan nama 99 ajjeesee, dhiiroo Rabbiin naanii araaramaa jee, tokko ka ilmi hedduun jabeeffatin gaafatee, musliimman jeefte nama 99 moo, yaa boo, Rabbiin waa sin araaramu jennaan, kanas ajjeesee dhibbaan guuttatee osoo deemu, nama dhugaan ilmii beeku tokko dhufee, "Aboo, nama dhibbaan ajjeese, nama 100 ajjeese Rabbiin ni araaramaaf jennaan, maaltu toobaa Rabbiitiif nama san jidduu gargar dhoorka?" Garuu wanni inni siyaasi yaadu, biyya badii tanatti dalagde irraa gara biyya nagayaatti deemi jeen. Namichi kun toobatee niyyatee osoo deemuu, biyya badiitti dalage san irraa biyya gaariitti osoo deemuu karatti kufee du'e. Maleekaan warra jannataa ruhee fuutuu fi ta warra ibiddaa fuuturra wal loltee, "Anaaf fuudhu, takkaa kheyrii dalagee hin beeku," jee. Ka warra ibiddaatis, ka warra jannataatis, "Toobaaf osoo deemuu du'e, anaaf fuudha," jeerra wal qabanii, Rabbiin maleekaa biraatti ergee jidduutti manguddummaa maleekaa jidduu taa'ee, biyyatti deemuu fi biyyatti irraa deemu tana mee laalaa, kiiloomeetira siidhaa laalaa jedhii, hoggaa laalan tatti deemu san waan taakku takka irra dhiyaatti. Sanillee Rabbumaa akkas godhe, dachiidhaan ta inni itti deemu saniin waliin dhiyaadhu jeeni, taaniin addaan fagaadhu jeeni. Akkasitti Rabbiin namicha saniif araaramee maleekaa warra jannataa fuutee jedha. Hadiisni kun hadiisa Muslim. Namni hadiisa kana beeku akkamin nama toobaa dhufeef, wahuma fedhe balleessee namni yoo karaa toobaadhaa dhufe, akkamitti itti koflee, itti qoosee yookaan itti gammaduu dhaba jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, hadiisni kun nama ulaan tawbaa banaa akka taate, nam tokkolleen akka cufuu hin dandeenye, gaafa nama nama dhibba ajjeese ulaan isaa ulaan tawbaa isaa banaa taate, hulaa nama islaamummaa irraa bahee eegasii Rabbiin qaceelchee gama islaamummaa isa deebisee akkami banaa hin taane? Kanaafuu asumaan wannin isin himuu barbaadu iccitiin namni islaamummaa irraa yoggaa bahees yoo islaamummatti deebi'e Rabbiin araaramuuf hulaan tawbaa banaa taateef ballina rahmata Rabbii nama Rabbiin hin jiru je'ee nabiin hin jiru je'ee cufaawuu inkaaree amantaa biraa seenee je'ee as deebi'e Rabbiin araaramuufi ballina rahmata isaan nama garsiifti. Bareedummina amantaa teenyaan nama garsiifti. Amantaan teenya waan dabreef Rabbiin nama hin qabu. Fuuldurri kee yoo tole. Akka waan ibda'a min jadiid ammuma jalqabii waan gaarii hojjadhu ta dabarte hunda sii dhiifne je'aniiniitti jechuudha. Kanaafuu kuni jabeenya amantaa keenyaa, gaarummina amantaa teenyaa san nama agarsiisa. Nama Islaamummaa irraa garagalee eegasii toowbate akka araaramuuf namni tokkolleen irra wal dhabee hin jiru. Akkuma badii biraa hadiisa keessatti yabna Aadam law balagat zunuunuka zunuubuka anaana as-samaa summa astaghfartanii ghafartu laka walaa ubaalii hadiisul qudsii keessatti yaa ilma Aadam balleessaa dalaydee osoo balleessaan ta'e duumessa san jala geesse Eegasii araarama na gaafatte sumaafin araarama dantaa takkallee itti hin qabu Rabbiin akkasi jechuudha ka dantaa itti hin qabne badii duraan dalagamte namaaf araaramuu malee obboleeyyan kiyya akkuma ibnu qayyim jee hulaan towbaa hulaa rahmataa guddoodha nam tokkolleen cufuu hin danda'u hanga haduun qiyaamaan tahuudhaaf achiin ol deebitutti je'ee dubbate sanitti ibnu qayyim akka jee Akkamitti nama islaamummaa irraa bahee islaamummatti deebi'e Rabbiin hin araaramneef jedhe ka islaamummatti deebi'e nama ifarraa gara dukkanarraa gara ifaatti deebi'e nama du'arraa gara jireenyaatti deebi'e nama ibiddarraa gara jannataa deebi'e jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan keenya nama toobatee qalbii isaa qulqulleeyfatee, sheenawee, itti hin deebi'u je'ee murate, Rabbiin ni araaramaaf, kufrummaas, wahuma fedheehu jechu, diluma fedheehu jechu. Obboleeyyan, mee jecha tokko tokko isinii haa kaasu, jecha salafussaalih keessaa Hasanul Basriin akka je'e, Ajaban liman arafa Allaaha summa raja'a anhu, ani wanniin akkaan ajaa'ibu je'e, namuma Rabbi baree eegasii islaamummaa keessaa bu'u niin ajaa'iba je'e. Kaniin irra ajaa'ibu immoo kaniin sanirra ajaa'ibu laal dubbii tana qacalloo qalbeeffadhaa Hasanul Basrii jee nama Rabbi baree diin baree eegasii irraa deebi'u akkaniin ajaa'iba jee garuu kaniin irra ajaa'ibu jee nama islaamummaa irraa deebi'ee eega islaamummaa dhiisee Rabbiin isa filatee gama amantaa islaamaatti isa deebisu saniin irra ajaa'ibaa'u jee Eega fatanaa guddoo tana fataname jechu. Irran deebi'a. Dubbii tana sirri qalbeeffadha. Hasanul Basrii jee, Ajaban liman arafa Allaha summa raja'a anhu. Nama Rabbi beekee eegasii amantaa irraa deebi'e niin ajaa'iba jee. Walaakin a'jab liman raja'a ilayhi ba'da an tarakahu. Nama amantaa immoo eega dhiisee amantat deebi'u, amantaa Islaamaat deebi'u, saniin irra ajaa'iba jee. Fadhaalika abdun istafaahu Allaahu ba'da imtihaanin shadiidin, suni gabricha Rabbiin eega fatanaa jabduu isa fatanee gama Islaamummaa isa deebisee. Sufyaan Assawriinis akki jee, Al-murtaddu taa'ib habiibullah, murtaddiin gama tawbaa gama Rabbii deebi'u habiiba Rabbiiti jee. Habiiba Rabbiiti.